jirra jirtu sininja ilmoon Oromoodha bakka jirtanitti nageenya xiyyeessinaa gahu salaaftuu nageenya jiru erga nagaa dhabne bubbulla jirra maal jechuun barbaade beektaa maal jechuun barbaade irraan tana dhaabsita kun qaba dhaamsiyan qabus maal yootan namni tokko Oromoo ta'ee as bee sabaafin dhaabbadhaa yookaan uummata xiyyaafin dhaabbadhaa jee as bahu tokko yoo jiraate maaltu gochuun isarra jiraata namni sammaal godhuu qabu waan jaamaati namni sawwaan inni godhuu qabu tokkoffaa sammuu isaa jalqaba dhiphummaarraa bilisa godhuu qaba jechuudha xiqqeessee yaadurraa lammaffaa gandummaa yookaan godina wal qooduu nama qooduurraa bilisa ta'uu qaba jechuudha sadaffaa amantii kamirraayyuu bilisa ta'uu qaba jechuudha maaliif yoo ittiin katee inni tokko kiristaanoo ta'e kun kiristaanoo nu bulchanna kompileena jira jechuudha yaadaa jira sirra yaada kana namni kun kiristaanoo nu bulchadhani inni tokko immoo musliimoo ta'e kun musliimaa nu bulchu jedhani kanaaf sammuu isaa dhiphinarraa bal'isee akka yaadutti hojjechuu qaba jechuudha misanii lammaffaa gantummaarraa yookaan godina kamirraayyuu bakka dhaltarraa illee bilisa ta'uu qaba sadaffaa amantiirraa bilisa ta'uu qaba jechuudha siyaasaan isaa amantii keessa naquu qabdu kanaan dhaamsa qaba abbuma fadhayyuu ta'ee yoo gabbiyaarraan tana namni tokko waan kana cufarraa bilisa yoo ta'e uummanni Oromoo jala hiriira dhibbarraa dhibbatti kana namuutti amanna sammuu isaa bal'isee yaadee nama tokko jala hiriira lammaffaa gandummaa yoo hiyyaan namni isaanii adda nama qoqqoonne jala hiriira amantii kamiyyuu namni isa yoo hin xumine ta'e miidhaarti qaqqabsiine jechuudha amantii kiristaanaa ta'e islaamaa ta'e illee nama samaal goona nuti jala hiriira jechuudha akkuma itti aanutti waan takka jira Oromootiin nama jala hiriiruu dhabnee jennee asii teenyee boona Oromootiin qeerroon tokko tahee ummanni cufti tokko tahee laakiin wanni takkittiin akka malee baay'ee gara nama nyaatu qaamni siyaasaa keenya bakka dhibba tokko ta'uudha qaamni siyaasaa keenya ummanni siyaasaa keenya beekaan keenya bakka dhibba takkatti wal qooduudha kanaatu gara nama nyaata yaa ilmaan Oromoodha yaa ilmaan Oromoodha tokkummaan wal haa qabanne tokkummaan wal haa jabeessinu gandummaan nurraa dhiisa gandummaan gaarii miti kun kiristaana ta'e islaama ta'e namu fadhasaa haa jiraatu freedom akka fadhe haa jiraatu bilis rabbii jaatanna waliin qoodina tokko haa taanu mee rabbiin nuti tokko nu godhee wayyaana rabbiin nurraa dhabamu haa godhu isiniin jaan gama kiyya Oromoo tokkicha nuti duraan tokkicha qarayyuu tokko nu godhee wayyaana rabbiin dhabamu nurraa haa godhu biyya keenyatti rabbiin freedom nu haa deebisu mirga abbummaa mirga biyyummaa rabbiin haa kennu isiniin jaa yaa ilmaan Oromoodha tokko ta'a waliin jibbina waliin qoqqoodina takkatti kana qalbii nama cabsa qeerroon irra walii galee namni irra biyya keessaa dhaabbataa rasaasa dura dhaabbatee lolaa jiru walii tokko ta'ee walii galee ka biyya alaa jiru wal qoodee qaamni keenya keessa siyaasaa dhibba tokko ta'uun kun baay'ee gara nama nyaata kanaaf tokko haa taanu tokkummaa isii galatooma